Shari'aan islaamaa tuni diin bal'aadha. Rabbiin hoggaa shari'aa tana buuse, ummanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa shari'aa tana irratti buuse tuuta takkaami, garee takkaami, biyya takkaami, naannoo takkaamiti, dowlaa yookaan mootummaa takkaami. Duniyaa guutuuf Rabbiin shari'aa tana buuse. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamiinsi isaa ergamiinsa gama caalamaa ergame. Kuni bishahaadati alqur'aani: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وأرسلناك للناس بشيرا ونذيرا. Ergamaan ilmaan namaa guututti, waan ilmaan Aadam tahetti ergame yoo jiraate, Nabi Muhammad qofa sallallahu alaihi wasallam. Kan akkasin naa qabadha. Hamma fedhe namni waan biroollee fakkeessaa oolu, ergaan international, kitaabni international tahe, nabiyyiin ergaan isaa duniyaa guutuuf taate Nabi Muhammad qofa sallallahu alaihi wasallam. Kitaabni ergaan isaa duniyaa guutuuf taate Qur'aana qofa duuba. Ambiyoonni Nabi Muhammad dura dabran sallallahu alaihi wasallam hundi isaanii ummata ufii qofatti ergaman, tuuta takkatti ergaman, naannoo takkatti ergaman, ganda tokkotti ergaman, gosa takkatti ergaman. Kunillee waan akka bu'uuratti qaceellotti beekuu nu barbaachisudha. Shari'aan Islaamaa shari'aa international. Qur'aanni akkas. Duniyaa guutuuf ergame jechuu. Hawaasni itti ergame yoo hawaasa gartee duniyaa guutuu, tuuta gartee aangoo qabdu, tuuta qabeenya qabdu, tuuta jabduu, tuuta laaftuu, tuuta miskiinaa, tuuta dureessa akkasiimi, duniyaa guutuuf ergame. Warra magaalaa, warra baadiyyaa, warra qotee bulaa, horsiisee bulaa, hundi isaa qaama hunda laalchisa shari'aan tun jechuudha. Gizee garii waan inni har'a himuu deemu, namni kun qooduma Rabbiin isaa qoode jiraata. Gariin carraan isaa gara magaalaa, gariin carraan isaa qotee bulaa, gariin horsiisee bulaa, qooduma kanaan jira. Biyyi guutuun akkanumaa beeki. Biyyi hanga feete guddatte horsiisee bulaa qabdi. Biyyi hanga feete guddattes qotee bulaa qabdi. Akkaatan itti horsiisanii fi akkaatan itti qotan haa wal dhabuu malee, qotee bulaa qabdi biyyi hundi duuba. Horsiisee bulaas qabdi. Warri gariin qonna ofii ammayyeessee gara magaaleessee xiqqoo malee duuba. Horii horsiisa isaatis ammayyeessee magaaleesse. Nuti biyyoonni gariin horsiisni isaa akkuma duri, qonni isalleen akkuma duri, ammoo qonniti qonnuma, horsiisni horsiisuma. Baay'inaan namni horsiisee bulu, namni qotee bulu magaalarraa fagoodha. Keessaa'uu horsiisee bulaan magaalarraa fagaata. Haala shari'aa keessatti gizee garii waa'ee akka jum'aa, namni horsiisee bulaan kun kan biyya biroo jiru, horsiisee bulaan kun jum'aa jamaa'aa dhabuudhaaf ni yaaddawadu. Firraa horii kiyya kana dhiisee gara baadiyyatti, gara qotee bulatti ol siqee bakkan salaatul jam'aa itti argadhu jechuufaa hawwa gizee garii duuba. Namoonni akka baadiyyaa, qotee bulaan baadiyyaa jiruus gara magaalaa siqee saboo guyyaa magaalaa kana hogga argan, magaalaa tanatti zuhurii hogga salaatan guyyaa jum'aaf fakkaata. Firraa waan qabu gurguradhee gara magaalaa kana siqee yoon jam'umaa fi jum'aa kana argadhe maal wayya je'ee ufitti hasaasa, ni haasawa. Maaliif? Sawaabni guddaa fi ajriin guddaan kun isa dabruu kanaatu itti dhagayama. Horsiisee bulaan kun takkaa jum'aan agarre yoo fedhedu. Jamaa'aa takkaan arganne yoo fedhedu. Mucaan tokko naannoo inni irraa dhufe himuun fedhu, naannoo horsiisee bularraa dhufe. Ijoollee umriin siidhaa amata 16 fi 17 jidduu jiru jechuudha. Ati ilaa 20 jechuudha. Namni kuni guyyaa magaalaa dhufe, magaalaa Dirree Dhawaa dhufe, masgiida keenya dhufe. Na wajji haasawee mucaan sun hoggaa bubbule, ani ijoollees namaas ni dubbisa, nama ka baadiyyaa dhufees, naman akkanuma laalee keessummummaa irratti argees nin haasoysiisa. Dubbise, biyya kanaatiin dhufe jee, odeessimee akkam biyyi nagaa fayyaa jennaan, inni umrii isaa dhalatee takkaa jum'aan agarre du. Mee dhaggeeffadhu, mucaan kun umrii amma 20 kanatti, takkaa waama 18 kanatti takkaa jum'aan agarre du. Salaata ishaa'ii fi magriibaa kana argee jira. Ni salaatallee, akkamitti akka qara'anii fi sagalee akkamitti akka qara'anillee, sagalee akkamitti akka ol fuudhan, akkamitti akka gaqqabanillee ni beeka. Guyyaa jum'aa kana sagalee ol fuudhanii qara'anii tana, sagalee ol baasanii qur'aana qara'anii tana umrii isaa dhalatee ar'uma arge. Salaanni salaata jum'aati. Takkaa salaata akkanaa hin garre. Imaamni hoggaa nu salaachisu sagalee ol fuudhee, qur'aana ol fuudhee qara'ee nu salaachise. Namtichi maal jedha? Saboo ummanni zuhrii salaata guyyaa ol fuudhanii qara'anii jedha namtichi hunduba. Yoo fedhe amma abbaan salleen jum'aa hangam takka salaatee rabbumaaf beeka. Namoonni baadiyyaan akkuma walirra fagootiin, namni qotee bulaas tahee mantokkee jedhanii jira. Mantokkee ni beeytanii? Mantokkee gandi gariin walitti siqee oollaa tahee qubata. Manas walitti dhiheeffatee oollaa tahee qubata. Namni gariin ammoo mantokkee jedhaniini ooyiruu gandarraayis fagoodha. Manni isaatis yoo fedhe ooyiruu isaarra jira. Mana tokko jechuudha. Mantokkee jechuun mana tokko ka kophaa jiru jechuudha. Nama akkanaa fa'aa jira. Hattaa baadiyyuma sanittuu jam'aa argatuu kan dandeenye. Ummanni kun shari'aan waa'ee isaanii akkamitti ilaalti? Ani gaarra kanaaf deemaa beeku. Guyyuu isin warri magaalaa kun mataa jajjabaattanii, inumaa gorsi isin irratti heddummaatee, waan namni isin gorsa irratti, yaaduma namni kenne irratti walitti wacuu eegaltanii. Miskiina wallah. Namni shakkamaan na qabaa jechuuf dhihaata jedhan. Shakkamaan kun yoo jiraate, amma shakkamaan waa balleeyse koon kaada muriibu an yaquula khuzuuni, na qabaa, na qabaa jechuuf dhihaataa jedhan shakkamaan. Namni hoggaa shakkii keessa galee, badiinis irra guddattee, waswaasni itti dhufe, haasawa ala deemu hunda ofirratti deebisa duuba. Maal jee Rabbiin tuutana Quraanatti? Yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim. Akkana jee Quraanni beek. Tuuta tanarra akka Rabbi nun goone isin kadhadha duuba. Tuutaa jira ta ummata Islaamaa keessa qubattu, gadaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuutti tuni Islaama qulqulluudhaami, fakkaatee bulaa jedhaniini. Islaama fakkaatanii salaatanis soomananis duulanii, qalbiin isaanii dhukkubsabtee, fi quluubihim maradun fazaadahumullahu marada, oduma caayaa Nabi Muhammad jala jiranuu qalbiin isaanii dhukkubsattee, tuutti tun Islaama kana keessa jiraatti. Rabbiin Quraanatti maal jedhu tuutan hoggaa himu? Yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim. Lallaba lallabamu hunda isaan baana sehan jee duuba. Akka waan duruu dubbiin isaanii dirree baatee, aboo jara san qaqqabaa akka waan jedhanii, aloo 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 hogga jedhanis, balaan buute nuuf deemanii, dhiiroo maal taane, uf shakkan, uf shakkaa oolan. Namni hoggaa akkana ta'e haasawa ala deemu hunda ofirratti deebisa. Haasawa namni haasawa hunda ofirratti deebisa. Khuxbaa jum'aa yoo dhageessu ofirratti deebisa. Gorsa yoo dhageessu ofirratti deebisa. Maal asii imaamni tuttuqaa oola? Arrafaa imaamni anumarraa haasawee maal jechuudha? Maal wal jala deddeemuu maaltu fide? Wal jala qoqqotuu maaltu fide? Namaatu natti dhufee guyyaa tokko, "Sheekh, ati har'a khutbaa anumarraa gooteemi? Eenyutu haala kiyya sitti himi? Eenyu namni sharriin kijibu kaa haasawa kiyya sitti himite? Anumarraa goote khutbaa," jedhe. Ani isaa beeku beeka namticha kana. "Anumarraa goote," jedhu. Jennaan, "Yaa abbaa kiyyaan si'uun beeku, ana haaluma hawaasaa laaleetiin waa hima, walli gaa achuma keessatti si qajeeltilleen beeku, ammoo si'uun beeku, akkamittiin sirraa khutbaa godhaa?" jedhu. "Wama kiyya goote," jedhu. Khabiirri tokko gaaf tokko sheeka keenya tokkoon isaa waa himu, "Sheekh, guyyuu na tuttuyxa, guyyuu dubbiin na wawwaraanta." Na dhiisi. Yoon duraan kafarellee amma amane, na dhiisi, nan tuttuqin je'ee bar. Nan tuttuqiniin kun wama sheeytichi Qur'aana irraa haasa'u santu waan qalbii isaa keessa jiru tuqe malee sheeytichi zaahira isa hin tuyne duba. Gizee garii hoggaa waa jettan xiqqoo of laalaa deemaa duba. Ani ilmaan kiyya akka malee tahuu hin fedhuu beeki. Ilmaan kiyya akka tahee malee tahuun qalbii na cabsa duba. Isin warri magaalaa yoo wayitti isin himna jedhanis gaa wayirratti wal loluu eegaltanii, ani immoo har'a isinitti himuun deemu warra hunoo baadiyyaa jiru ka qotee bulaa fi horsiisee bulaa gosa kiyya kana biraan na gayaa. Gizee garii share naa godhaa jette, ani share takkaa isin kadhadheen beeku beeku. Miskiina. Taarraa tana immoo qotee bulaa fi horsiisee bulaa biraan naa gayaa, li'annahu jarri sun fagoo waan jiraniif horsiisee bulaa biraan naa gayaa jecha kiyya kana duuba. Baay'inaan horsiisee bulaa warra fagaatee loon horsiisu, warra aananii fi dhadhaa fi fooniin biyya jiraachise. Galata Rabbi isaanii haa kafalu. Biyya tana dhadhaadhaan, waan loonirraa argamuun, foonin, kal'oo gogaan, aananiin warra magaalaa magaalaa godhe, ka xarafarraa loon tiisu, ka amma dura gatii loon salleen argatin inshaallah argatuuf taa'u, isaan biraan naa gayaa. Waa'ee amantii laalchisee sadhiiroo nutiin kun akkam shari'aan waa nu quba qabdi? Salaatul jam'aa dhabuudhaan namtichi horsiisee bulaa kun yoo qotee bulaan kun salaatul jam'aa wajji salaatu dhabuun, masgiida dhabuun, namtichi kun wanni gama shari'atti isarraa ir'atu yoo inni guyyaa qiyaamaa qooda dhabu, ati warra baadiyyaati xarafa san jiraadhu, yoo wanni sii kafalan waan xiqqaadha, ati baadiyya jirtaa, waan isaan ja'amu ni qaba moo? Inni kun qiyaamaa akkam ta'a? Gaafa galata namni galfamu akkam taya? Hadiisa adda addaa ka sawaaba adda addaa himu, mindaa adda addaa mu'mintootaa baay'ilama seenu keessaa waa'ee salaataa laalchisee warri kun kanarraa garam jiran? Garam jirti tuutti tun? Waan ji'u hadiisa sadi yoo akkana gurra isin buusee orma san biraan naa geessan, horsiisee bulaa biraan naa geessan duuba, horsiisee bulaa islaamaa duuba. Hadiisni duraa Abu Daawudii baase, Imaamu Haakimii baase, hadiisa Abi Sa'iid al-Khudriyyiiti. Qaala qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, nabiin keenya akkana je'ee ja'a Abu Sa'iid al-Khudriyyiin sahaabiin kun. As-salaatu fil jamaa'a ta'dilu 25 salaatan. Salaanni jam'aan salaatan salaata kophaa salaatanii 25tti qixxaatti. Salaata 25 saniin irra caalti. Salaata ati kophaa salaatturra salaanni jam'aan salaatan harka 25 yoo salaata 25 jechuudha. Kana riwaayaan bareedan beeki. Salaata 25 jechuudha. Zuhrii tokko namtichi tokko kophaa salaate, tokko jam'aa wajji salaate. Ka jam'aa wajji salaate kun zuhriin isaa 25 namticha kophaa salaate irra caala jechuudha. Kuni darajaa fi sadarkaa salaanni waliin salaatan qabu nu barsiisa. Fa'in sallaahaa fi falaatiin, yoo salaatuma kana gabrichi ka naannawa masgiidaa hin jirre, masgiidumaa hun agarre, yoo naannawa magaalaa hin jirre, naannawa qotee bulaa ganda masgiida qabullee hin jiru, raaree Rabbi falaat bakka beeyladaa isaa tiiffatutti, bakka gaala isaa tiiffatu, bakka re'ee isaa tiiffatutti salaate. Salaata san duuba Rabbi malee nam tokko gabricha san hin argu duuba. Salaattee fi hin salaannee isaa Allaha tokkichaa isa beekatu. Duuba namtichi kuni horii tiiffatu, horsiisee bulaan kuni salaata kana rukuu'a isaa tolchee, sujuuda isaa tolchee, bareechee salaate. Salaatuma zuurii ani magaalatti jam'aan salaate kana inni bakka gaala isaa tiiysutti, bakka re'ee isaa tiiysutti, raaree Rabbii keessatti salaata kana ruku'a isaa tolchee, sujuuda isaa tolchee salaate. Maal argate namtichi kun? Tuktabu salaatuhu bikhamsiina daraja. Salaata namtichi magaalatti jam'aa wajji salaate sanirra harka 50, sadarkaa 50 irra caalti jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa sahiha, hadiisni kuni beek. Imaamul Albaanilleen Sahiihu Targhiibi wa Tarhiib, Sahiihul Jaami' keessatti baase. Achi keessatti sahiha godhe. Mee ilaal dubbii ajaa'ibaa. Firraa gara re'ee fi gaalaa gad deebi'uu irra wayyu ree. Miskiina. Namtichi baadiyyaa barahaa keessatti salaata salaate kophaasaa, salaata namni jam'aan magaala salaate kanarra harka 50 irra caalaya. Maaltu akkana dabale? Mee bakka inni jiru laali dura. Ifarraa fagaatee, bishaanirraa fagaatee, hawaasarraa fagaatee, kophaasaa odoo achi jiruu, bakka namni tokko isan agarretti Allaaha tokkicha malee Rabbii isaatiif ka'ee wudu'atee, dirqamaan narra jiraa beekee, sodaa Rabbii isaatiif salaata saniin dhaabbate. Nam tokko haa na arganii, haa na faarsanii, masgida jam'aa dhufee hin dhufnee je'ee namni haa na faarsuu hundarraa qulqullii waan ta'eef darajaan salaata isaa ol kutte duuba. Hanii'an laka yaa horsiisee bulaa. Hanii'an laka yaa qotee bulaa. Hanii'an lak, gammadi akka gaariitti, ishoo ishoo, baga gammadde horsiisee bulaa. Baga gammadde ka xarafa baadiyyaa jirtu, baadiyyaa duniyaa jirtu. Baga gammadde ka kophaa tee jirtu, ka takkaa jam'aan argin, ka takkaa jum'aan argin. Baga gammadde, hadiisa kanaan gammadi. Magaalatti hawwuun cinqaminii, bakkuma jirtutti ibaadaa teetitti jabaadhu, nama heddurra siitu caala. Magaalaan waa akka alaa ja'an saniimi. Bakka namni itti wal komatu, bakka namni itti wal xalafu, bakka namni itti wal abaaru, bakka namni itti wal jibbu, bakka namni itti wal dhabamsiisuu barbaadu, bakka namni itti boolla walii qotu, bakka itti namni luka wal jalaa guuru, bakka namni itti gommaa hafuura irraa baasu, bakka namni itti argaa wal dadhabe taate magaalaanii. Bakka itti wal hamatan, wal komatan, wal alaan, ati usii nagaya keetiin gaala keetii fi re'eetan jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Yuushiku an yakuuna, tahuudhaf dhihaata, irra caalaan horii muslimaa re'ee tahuuf dhihaata je. Re'ee isaa qabatee bakka roobni roobe fi bakka margi jiruu fi nagayaan re'ee isaa jala deeme, yakhaafu rabbahu, Rabbii isaa sodaatee haqa Rabbii isaatiin ka dhaabbatu gadaa takkaa dhufuu taa'a, ka irra caalaan namaa nama re'ee isaa qabatee baadiyyaa isaa keessa deemu tahu je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yoo wanni barbaadan fuula Rabbii taate waan jabdu jirta. Qorqoorroo adii tana, heera mana adii kanaaf hin hawwinii. Usii gaala keetiif fadhu. Shaashoo burree handaraafaa dalluun qabdu, xiqqaattullee waan abbaanyaa turraan dhabdu. Shaashoo burree beeki, re'ee beeki. Shaashoo burree handaraafaa dalluun qabdu, xiqqaattullee waan abbaanyaa turraan dhabdu. Re'ee tiisite bishaan tootaa beeki. Shaashoo burree beeki. An islaama dhiigan dhugu, an islaamaa beeki. An islaama dhiigan dhugu, goromsa kee silan dhiisu. Akka bishaan haay haay bishaan tootaa beeki. Nagayaan sharrii takka hin qabdu, nagayaan re'ee tee bobbaafattee galta. An islaama dhiigan dhugu, dhiiga horii re'ee fi dhiiga kana namni dur ni dhuga. Rabbi subhaanahu wa ta'ala haraam godhee irraa dhoorke, ni islaama jaarsi kiyya ka warra gammoojjii kun. Islaama jechuu kan islaama jeeni. Ee miskiina wallaahi. An islaamaa jee walaloosaa kee tokko bishaan ta'u. An islaamaa jee bar dhiigan dhuguu jee, dhiiga beeyladaa odoo isiin dhiiga irraa iddee irraa baasee dhiiga beeyladaan dhuguu jee. Goromsa kee immoo silan dhiisu jee. Sila aannan dura hogga horiin dhalee torbaan duraa san sila jedhaniini. Masii galaa nagaan akkana jettee re'ee tee yaafatta. Shaashoo burree handaraafaa dalluun qabdu, xiqqaattullee waan abbaan nyaaturraan dhabdu. Masii galee amma nagaan jiraadhu. Hanii allaka yaa qotee bulaa kiyya, yaa uma Rabbi sirraa hambise, yaa horsiisee bulaa kiyya, yaa umaa sirraa hafee waan dhabde hin qabdu, jabaadhu bakka keetitti, hadiisa kanaan gammadii jechuudha. Hadiisuma kana Imaam Ibnu Habbaan baasee, Ibnu Hibbaan bilafzi salaatu rajuli fi jamaa'atin, salaanni namni jam'atti salaatu salaata kophaa salaatanirra darajaa 25 caalti. Fa in sallaahaa bi ardi qiyyin, yoo namtichi kana salaata salaate dachii barahaa keessatti, masii galee ruku'a sii tolchee sujuuda tolchee, salaata 50 magaalatti salaataan caala. Salaanni baadiyyaa bakka re'ee fi gaalatti salaattu salaata jam'aati guddaa salaatterra. Harka 50 caala jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shuuf, islaamummaan ta tuuta hundaati duuba. Ta qotee bulaasii, horsiisee bulaasii, nagga daldalee bulaasii, hojja dafqee bulaasii, ta hundaati duuba. Namuu kallattii isaatiin haqa Rabbii isaa eeggatee, hojii isaa qulqulleessee, gama Rabbii isaa hiriira. Ibaadaa Rabbii tolchee, hawaasummaa tolchee, oollummaa tolchee, maatummaa tolchee, naggada isaa bitii gurguraa qulqullina eegee, halaalirra gabaabbatee, nagayaan horsiisee bulee, qotee gama Rabbii isaa dhihaata. Namuu kallattii jiruun gabricha Rabbiiti jechuu duuba. Amma sii galee? Akkana jedhu. Imaamu Haakim rahimahullah maal jee? Salaatu rajuli fil falaati, salaanni namtichi kophaa salaatu, tudaacafu calaa salaatihi fil jamaaca, salaanni namtichi barahaa keessa salaatu, ooyruu isaa ta xarafaa mantokkee isaa keessa salaatu, salaata jam'aadhan namni salaaterra salaata 50 caala jedhu. Wallaahi baga gammadde, hanii allaka yaa horsiisee bulaa kee. Hadaraa salaatumannaa jabaadhu. Ati gizee garii bakka ati jirtu bishaan dhabuufaa, bishaan ittiin salaattu, bishaan ittiin wudu'attu, bishaan dhabuu fa'aatu jira. Fagoo waan jirtuuf waan dhuyduu dhabuu fa'aatu jira. Kunilleen furmaanni ni jira, qajeeloo dhaggeeffadhu. Haasawuma kana keessa furmaanni jira. وأخرج عبد الرزاق في مصنفه عن سلمان الفارسي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان الرجل بأرض قي، hoggaa namtichi tokko ta'ee dachii fagoo takka biyyarraa fagaattu, barahaa jechuun, achitti ta'e, safara deemus, laal dubbii kana qaceelloon laali, namtichi kun imalaa ta'us yoo horsiisee bulaa ta'us, namni imala deemuudhaan dachii barahaa keessa mure, makiinan ta'us, yaabbii fardaa fi gaalan ta'us, numa jiraa beekee. Haalli kun magaalaa baadiyyaa keessa mure, namtichi kun salaanni itti geesse, فحانت الصلاة. Namni magaalarraa baadiyyaa keessa imaltan, namni asirraa kutaa adda addaa deemu, lafa barahaa keessatti salaanni itti gahe, inni nuu darajaa qaba. Achi gabbu'ee makiinaa isaa dhaabee salaatuun dubbii jabaa beeke. Kunuu boo bakkittuun xiqqoo ni sodaatamti, nagayee sillee hin beeynu, dafaa makiinaa oofaa jedhe. Miskiina warri magaalaa kun. Miskiina warra magaalaa. Amasii galee warra hulaa gajjabeessaa jiru bar, yoo ala kanaa sagalee dhage ijoollee hulaan cufaadhaa jiru. Namni immoo keenya yoo iyyansa dhage ni dirmataa beek. Amasii galee akkasii mi beeki baabaa kiyya, salaanni itti geesse isaa barahaa jiru. Shuufa, horsisee bulaa xarafa baadiyyaa jiru, gizeen boona bishaan hin jiru, wanni beeyladaan dhuyduu hin jirtu, wanni itti wudu'atus hin jiru. Namtichi kun hoggaa san wudu'a isaa haa wudu'atu yoo bishaan qabaate. Yoo bishaan qabaate, bishaan salaataa kunis wama xiqqoo nama gayaa beek. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam يتوضأ بالمد jedhanii beek. Hunoo hammana hammaarrii hammanaa jechuun litira tokkoon ga'u jechuudha beek. ግማሽ ሊትር fakkaata, oggolaaltu cinaa litiraaf fakkaata. Kanaan wudu'ata jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Ammasii galee fal haa wudu'atu, yoo bishaan dhabe immoo haa tayammuma godhuu je. Hunoo laal, kanaas jira. Tayammuma godhuun biyyeedhaan wudu'atuu jechuudha. Akkamitti biyyee wudu'atan? Namtichi bishaan dhabe kun biyyee isaa fi harka isaatiin lafa tuqee, akkana harka isaa lamaaniin lafa tuqee, amma kana gaa warra horsiisee bulaaf ni mujjiraa beek. Harka isaatiin akkana lafa tuqee, harka isaa ol deebisee, biyyee kanarraa afuufee fuula isatti dibata. Hanga fuula jedhan, hanga wudu'atu san fuula hanga sanitti dibatee, harka isaa shanacha isaa gubbaatan akkana godhee, الله أكبر، خلاص xaharate jechuudha. Ayyumaa namtichi ummata kiyyarraa ta'e salaanni isa dhaqqabde, bishaan inni itti wudu'atuu fi xaaharaan isaa hundi isa bira jirti jee nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. Akkasi wudu'atee haa salaatu. فإن أقام، yoo iqaamaa godhatee salaate, malaayikaan Rabbiin isatti wakkale sun, malaayikaan gabrootatti wakkalamte lamaan sun wajji salaattii je. Wudu'ateetuma iqaammatee salaata seenee, malaayikaa lamaatu wajji salaata isa wajjiin. وإن أذن، yoo azaannatee iqaamatee salaata seene, jundi cifraa guddaa, tuuta guddoo. Xarafa sirraa xarafatti namni laalee arguu hin dandeenye takka guyyaa iidaa malaayikotarraa kanaatu isa duuban salaataaya. Bar malaayikaa namni laalee hin quufne ta dirree iidaa fakkaattu. Xarafa tokko dhaabbatee xarafa tokko arguu hin dandeenyetu isa wajji salaataa jeetu. Malaayika salaachisu jirtaa waati. Yaa namticha xarafa jirtu. Miskiina. Yoo bishaan ittiin wudu'atte erga ni wudu'attaa, yoo dhabde temmoo gootee azaannat iqaammattee yoo itti seente malaayikaa lamaa si wajji salaata. Azaannattee yoo itti seente, azaannattee iqaamtee itti seente, tuuta malaayikaa tuuta xarafa sirraa xarafatti namni arguu hin dandeenye si wajji salaata jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni tokko hoggaa dachii kophaa keessa jiru haa azaannatuu jee beeki.